Keessaayyuu faannoon ifatti kiliir gootee lafa keettee jirti. Kanarratti qeessi kunillee kan jedhu biyyoonni addunyaa nu gargaartii jedhan. Biyya addunyaa nu gargaartii. Qabsaa'onni keenya hadha bakka hundaa qabsaa'an salphannee fafa kana teenneenu inumaa dhufanii hadha masgiinnaa ijaaramu awwaalli islaamaa najjaashii masgiina najjaash jira jedhanii kan muummichi ministeeraa doolara biiliyoona 2 baasanii akka ijaaramu manni musliimaa masgiina najjaashiidhaa ka waan hunda bakka riisarchii waan hunda qabu dalagamu deemaa jira inshaallah. Rabbi achi nu kana hunda dura dhaabbachaa turan jechuudha. Wanni balaan guddaan isaan makaasanii deeman. Warra Jawaar Mahammad dura dhuftaniif isin gabaabatanii kenneera. Hadda Jawaar Mahammad dura kanaa walii gale. Warri akka dhuftan. Feetu kiristaana ta'e, musliima ta'e, waaqeffataa abbaa fe'e ta'e. Ni fudhattanii isin warri kiristaanaa illee gocha kan. Hadda yoo namoonni kun kanuu amantii waliin nu buusuu. Fakkeenyaaf waadha wanni kun ka'u taate Iskindar Naggaadhaa waan kaa'e qaba. Mahammad Giraany irraa dubbatanii jiranii ifatti isinii himaan sodaan nu qabnu jedhan jechuudha. Mataan muummicha ministeeraatu Giraany Mahammadiidhaan. Giraany Ahmad dhiifama. Hedduu jira isinii kaleessaa viidiyoolee ustaazota kennaa ustaaz Ahmaddiin Jabal, ustaaz Yaasin Nuruu, ustaaz Abuukee namoota hedduu walitti hidhamantu jiran. Wanna hedduu haasawuun illee intarvii irra dhiyaatee jira isinii kaleessaa mara. Wanni kun guutuun ka'e maali amma haga yoom cadhifnee teennee ilaalla kan irraan mari'atamee jira Waashingitan DC irratti. Maa irraan mari'atamee ka Jawaarfaatti keessa jirtu jechuudha. Wanni amma walumaa galatti Jarmaan irraa Awurooppaa bakka hundarraa dhufee mari'atamee jira. Wanni amma maa irratti walii galan. Salphannee Itoophiyaan harkaanuu baatee namni Itoophiyaa bulchuu jiru musliimaa karaan deemamaa jirullee sanii wanna kana waliigallee cabsinee biyya Itoophiyaa kaleessaa afaan tokko aadaa tokko amantii tokko fiduu qabna. Eegasii warra Oromoollee keessaa nama gartee dubbiin tun hin galle hin dammanne maal jedhan eegasii ammoo nuti namoota afaan aadaa isaa tiksuu dandeenya. Kana godhuuf ammoo dura waan hadha deemu kana Itoophiyaan namoota baqataa alaanu dhufan kan gartee biyya teena keessatti adda abbaa biyyaa ta'uudhaaf mataa nu dhaabaa jiran kanniini qulqulleessuu qabna jechuudha. Wanni isaan kaan qulqulleessuu qabna sun eenyu? Even waan haasamee jira Guraagee irraa, Somaalee irraa, Affaar irraa, warra Kibbaa irraa. Walumaa galatti kaayyoon isaan qaban jechuudha. Namni amantiin fudhan. Asin dura waa isinii himan. Deemee xumura gubbattu inni isaan kaasu diban maal isiniin jedhe lola amantiiti. Amma wanni kun dalagamaa jira. Namni naannoo hedduu jirtan quba qabdanii. Naannolee hedduu keessatti ilmaan Oromoo kiristaanaaf Islaamaan yookaan pheenxeen maalii waliin buusuu asin dura dubbadhee turan. Maaliin nama gartanii miidiyaa qabatanii bahanii gartee hatta warri musliimaallee amma namni musliimaa osoo hin beekne wanna ta'uufaa jiran. Daayiloogi wal mormanii hatta feesbuuk kana gubbatti tiktook gubbatti wanni dhiyaate kun namni aan galle dubbiin dhibi musliimaan galle. As gubba kaleessanii namni keenya nama kiristiinaa dhufu laala ka Islaamaallee dubbiin achiimi wanni duuba jiru. Isa kana irratti rabshaa kaasuu lafa gabbuusuudha. Ilmaan Oromoo lamaan deebisanii amantiidhaan Islaamaaf warra kiristaanaa Pirotestaantii pheenxee ka fedhe haa ta'u. Wali buusuudhaaf wanni kuni qindaa'ee amma wanni Jawaarfaatti irra mari'achaa jirtu. Badennaan Jawaar kaballee ol deebisni malee bartaa'u ittiin jirani. Amma kan wixinuu jiran gabbaasuu jiran maali? Naannolee jiru keessatti uummata amantiidhaan wali buusuudhaaf wixinaa dalagaa jiranii jechuudha. Jara na bara wanni deemaa jiru taphasiitan waan hedduu nuti amantii tahaa akka biriin nu harkaa hiikamu viidiyoo hedduun nu bira jiran qabannee teennaan. Kaayyoon faannoodha maali? Walumaa galatti. Kaayyoo faannoo waan takka keessaa saba biraa amantii biraa fuudhu hin jiru. Kaayyoon ifaa isaanuu galmeeffatanii irratti olii galanii tumatanii seerri isaan Itoophiyaa bulchuuf deemaniif qabsaaniif illee lafa jira jechuudha. Ortodoksiinis. 4 kiiloo keessaa ari'amne murteessuutti hin jira. Waan viidiyoo sana amma isinitti hin dheeressuun malee maal jetti ifa baafte jechuudha. Nuti namni 4 kiiloo taa'ee murteessu qeesii ta'uu phaaphaasota ta'uu qabaa jechuudha ifatti. Kana ta'uu qaban nam tokko biraa taa'ee achi heera akka kalee gaafa Haayile Sillaasee akka gaafa Dargii akka gaafa Mallasitti akka gaafa Miliinikitti achi keessa teennee nu murteessuu qabna abboonni keenya jechuudha. Waan tumamu heera tumamu seera tumamu. Mootummaan karaa inni deemoonni dalagamu 4 kiiloo taa'amee ka bulchuu qabu phaaphaasotaaf qeessota malee namoonni birii dhufee yookaan ministeerri tokko wanni inni filamuu barjaa seera manni amantii ortodoksii tume hojiitti hiikuuf dhufa malee heera biraa jijjiiree ka Itoophiyaa tumuuf hin dhufu maaliif abbaan biyyaa duratti maal jedhe namni xaaliyaaniin cabsee deebisee lola adawaadhaa amantii ortodoksiiti malee nama tokko illee mitiidha ifatti agartee jirtan faannoon jechuudha. Kana qofaa miti. Itoophiyaa namni ijaaree hadhaan eege abbaan itti ortodoksiidhaa jedha nam tokko mee dura dhufee ijaaree haa jiru. So kanaaf
maaliif kana fide anan madha? Warri adda Jawaar Mahammad jagna kenna beeka kennaadha jettanii okay Jawaar warra kanaa walii gale warra maal jedhu baraa islaama jedhan malee amma wanni jedhaa jira islaamatu araa kiiloo jira jedhan malee baramma wanni isaan jedhan islaamatu araa kiiloo jira nuun jedhan malee faannooni sadarkaa wallaggattam laal Oromoo ammaa sitti mataa waliin dhoofu jechuudha. Amma faannoo wallaggaattu ijaarame faannoo wallaggaa kaayoon isii maalidhaa? Ummata wallaggaa bilisa baafnaa itti ilaalam karaa dhufanii. Ummata wallaggaa wallaggi lafa ortodoksiitii lafa kiristaanaatii wallagga bilisa baafnaa jedhama fakkeenyaaf. Okay maaltu dhufe amma nutuu Oromoon ilmaanummaan Oromoo ummannummaan Oromootu maaliif ba'uu deemna amma akkamitti okay wallagga keessatti faannoon akkamitti ijaaramte? Wallagga keessatti faannoon akkamitti ijaaramte? Amma maaltu dhufa gaafii dhufa. Faannoo wallaggaa ta wallagga keessatti mee dhiyoo jiraatonnaa isin ilaala faannoo wallagga keessa ijaaramte tuni akkam taatee dhufte? Maaliif faannoo wallaggaa jedhan? Wallagga lafa Oromooti namni beeka. Ree lafti akka naannoo Amaaraatitti illee lafa kaayan naannoo afuri Shawaa, Walloo fi Gondarii Gojjam. Akkasiin idoon goone qajeelcha. Okay faannoo akkasiisan ta Gondarii bakka afur jirtu sani adda wallagga isaatti fidan dhuga jechaa turan. Wallaggi lafa Amaaraati jechaa turanii miti jenneen naannoo Amaaraatillee miti lafa Amaaraatillee miti jechuudha. Garuu haa ta'u mooraan gugurdoon faannoon qabdu duraan isin himaa ture ani eessa jira mooraan gugurdoon durumarraa Kamarroon faati Jawaar faati ijaaraniif wallagga keessa jechuudha. Ni qabnaa viidiyoo isin gabbaafnaa mooraan guddoon leenjii eessa faannoo leenjisanii baasanii eenyufaa quba qabaa qarallee isin dhageessisee jira ammallee baasee isin fidaa jechuudha. Maal ta'u faannoon bakki itti leenjitee jalqabarraa baatee fi mooraan gugurdoon faannoodhaa kan jiru hatta ijoolleen biyya Arabaa jiran biyya Araboota keessa jiran Awurooppaa bakka hunda jiran Israa'el keessa jiran akkamitti gargaaraa turaniif waan kana namni jechuudha. Inni akkatti alaagalee faannoo san sossoosaa turee fi egaa wanna jedhu sagalee isaa wajjin asiin dura isin dhageessee jira. Maaliif kana guutuu isin ilmaan Oromoodhaa? Ka faannoo wallaggaa san isin ilaalaa ture agarree isiniif fidaa yeroo biraa inshaAllah. Maaliif kana isin tuqe? Wanni kun ka deemaa jiru dalagamaa jiru waan hadha lafa kaamee miti. Namni keenya hedduun akkasii fudhatanii dongoruun ni maltan. Waan hadha walii galteef yookaan ammoo mootummaa kan dadhabanii lafa kaamee miti. Kalee jalqabarraa Jawaar Mahammad mushawwadu waa hedduu dalage. Akkuma inni jedhe itti mee bar uummata keenya kanatu akka guyyaa isaa waa galtu hin beeku malee. Jawaar aktiivistii eenyu ture? Bara bakka mee Oromoo question. Jawaar aktiivistii eenyu ture? Namni kana gaafate jira. Mee gaafadhaa warri TikTok gubbaa oolta namachi gubbaa onni kun deemu. Hedduu namaatti suuraa Jawaarii kaatee Jawaar jaqnaa eenyu danda'a cabsee dhufee. Dardara faa kalafaa dhufaa silaa saalfatee waan hin seenne cambuu dhiisee silaa taa'utu hadha yoo namni ganna 20-30 waa'ee siyaasaa dubbatu nama qaanessa. Maaliif biyya addunyaa keessatti namni ganna 30 yuunivarsiitii fitee waggaa 5 jira reef waa shaakalaa jira. Dardara ka jedhamu haa ganna 35 akkasii nam tokko haa ganna 35 dardara. Haa ganna 40 dardarummaa keessaa bahe. Maaliif kas jedhan? Aadaa Oromoo illee tartiiba qabdi Oromoon. Namoonni kun haga ganna 40 gaditti waa bulchuu hin danda'anii waraana fa'aa ta'anii dabballee yuuba maal jedhanii tartiiba sanii Oromoo illee sirna gadaa keessa keetti. Bulchiinsa keessa illee waan godhu jechuudha. Ganna 40 yoo ga'e abbaa gadaa filama. Akkasiin dhawaataan deema. Garuu hadha yeroo nu agarre gabbayanii zarraaf jedhan gaafii gaafadhaa kaa duubama. Gaafiin gaafattan maali? Jawaar Mahammad jijjiirama inni fidaa jennu akkuma jarri jedhan qooda keessaa qaba malee Jawaar waan fideen qabu qooda qaba akka fe'uuna fedheef waa qabaatu. Jawaar achiin dura eessa ture? Maal dalagaa ture? Akka addaa kan namni seennee yuutuubii naqan ta'eef hin dadhabe hedduu isinii baasee isinii fidadhe ka argadhellee viidiyoo dheeraa tokko naa gad buudee barbaadee isinii fida akkasitti illee isinii kaleessu. Jawaariin dhaabbatee kalee andit Itoophiyaa waliin moot Itoophiyaa takkatti yookaan du'a. Namoonni haqaa Itoophiyaa keessa mirga qaban atseewwan jedhee aktiivistiin gimboo sabaatti faannoodhaa kalee yeroo gabaabduu Mallas Duunaan as deebee qabsaa'u ta'e. Jawaar maaliidhaaf kaleessa aktiivistii faannoo ta'e beektu? Mormitoota Mallastu jira kalee keessa erge ijaaramee akkaataa itti hangoora turu Mallasillee maaliif eenyu wal dhaba?
Namni nu ofirraa sodaatu Oromoo miti Mallas. Maaliif hin sodaanne Mallas? Oromoo ofirraa. Warri adda bilisummaa Oromoo ukkaamsee hajjaag godhee taa'u Leencoo Lataafaati waliin dalagaa turan. Jedha Leencoon anaami ka jedhe kana. Adda Leencoon abbichuu biratti ta'ee beekta gaarummaa Oromoo himaa jira. Jagnummaa jabinna abbichuudha. Ani hin fuudhu. Gara deebu dhabee seenaan xuraa'ee kasaaruu argee galgalaan seenaa tolfachuu abbichuu jala taa'ee gaarummaa abbichuu. Ana kalee jagna meeqa fite dhiira meeqa fite. Ilmaan Oromoo meeqa akka nyaate beekaa kanaaf hin fudhu yoomillee osoo Leencoon hadha kanaami jijjiirama kana Leencoo Lataa fide naan jedhan hin fudhan. Maaliif lubbuu ilma namaatu Rabbi biratti bakka guddoo qabdi. Adda bilisummaa Oromoodhaa warra kalee adda bilisummaa Oromoo keessatti hoggana ta'anii Awurooppaa Ameerikaa keessa deemanii warra nu awwaalaa nu nyaachaa ture wajjin dalagaa turetu hidhee mukatti hidhee akka Oromoon qabsoon waliin galle nu godhe. Jeneraal Waaqoo Guutuu abbaa qabsoo nu uume Afrikaati. Nama riphee lolaa addunyaa barsiise Jeneraal Waaqoo Guutuu. Islaama ta'uun isaa Rabbi amanuun ilma sikkoo mandoo ta'uun isaa waa hundayyuu harkaa lafa kaa'ee jechuudha. Soomaalee jedhanii maayin. Akka ilmaan Oromoo itti hirmaatanii waliin qabsoofni godhan. Jaarraa abbaa gadaa dhufee adda bilisummaa Oromoo dhaabe. Islaama ta'uun isaanii arfan qalloo irraa dhalachuun isaanii yakka itti godhee gaaf kan qabsoo san gubbaa baane. Namni gaafa itti hammaatte sooressi jaarraa abbaa gadaa achi bifa Islaama Oromiyaadhaa jedhee ni ijaaran. Eekaa wanni baafamee maal Rabbi amanuuf haa arguuf uummanni Oromoo uummanni Itoophiyaa Islaamni Itoophiyaa ka addunyaa arguuf Islaama Itoophiyaa jedhanii ijaaran dhaqanii jechuudha. Maal fiddanii akka jennee gabbaan illee waa finnaaf jechuudha. Kalee akkasitti dalagaa turan. Garasiiwwan ka dalagaa ture Leencoo Lataa fa'aa jechuudha. Karaa nafxanyootaatiin Oromoo sakaalan haga Leencoon fa'aati jirtu, Diimaan fa'aa jirtu, Dhugaasaa bakka qofaa, Daawud Ibsaa fa'aa haga jiran adda bilisummaa Oromoo mukattiidhaan namni asii qabsaa hin jiru. Gara nafxanyootaati shakkii qabaachaa turan. Fonqolchan akkaasanii bulchiinsarra ture uummanni kun. Oromoonuu qaraa nafxanyaanuu Oromomaa eekaa akkuma isiniin jenne san warroonni Atseewwan bakka lama isaan warra Tigraay irraa dhufee fi warra gartee asuma kaabiyyateen Oromoo fi Amaaraa fi sabaa sablammoota keessaa dhufee jechuun kiristinnaa ka'e. Amhaara jechuun Mangistuu Hayilemaariyaam isinii fidaa. Amhaara jechuun paarlaamaa irra dubbate Mangistuu Hayilemaariyaam. Gosti Amaara jedhanii jirtu jedhe. Amaara jechuun yaa Amaara gaara nama uummata akkam tole uummanni gaara irra galu irraa dhufe akkam tole gaarummaa irraa ka'e. Garuu qeessicha madda baasee jira Paappaasiin tokko jechuudha. Amaara gosti jedhanii jiru jedhe. Amaara jechuun kiristinnaa ka'uudha tole jechuudha. Kanaaf Itoophiyaan kan bultuun Ortodoksiidha. Uummata toletu Itoophiyaa bulche Itoophiyaan akkasitti tolte ka jedhee kaadhe.